Hayyee, bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillaahi arrahmaani arrahiim. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii taheetiin kitaaba kana jalqabaa yookaan ammoo maqaa Rabbii gaarii taheetiin gargaarsifataa tahaatiin kitaaba kana eegalaa jettan. Asii bismillaahi arrahmaani arrahiim kanarra waa hedduutu jira. Waa'ee kanaa yoo isinitti heddummeesse qabachuu hin dandeessan, baay'ee hedduudha. Hayyee, Arrahmaan jechuun Rabbiin duniyaatti muuminaa kaafira hundaafuu rahmata godhaa kate. Arrahiim jechuun Rabbiin aakhiraadhatti muumintoota bichaaf rahmata godhaa katehe jettan. I'lam, beek, yaa man yata'attaa minhu ta'allum, yaa nama beekumsi isarraa malu beekii ji. Rahimaka Allah, Rabbi rahmata siif haa godhu, beeki. Annahu sha'anii yajibu alaa kulli muslimin wa muslima, kulli islaama dhiiraa fi dhalaa irrattuu dirqama godhamaa jedhe. Yajibu alaynaa, nurratti dirqama godhama, ta'allumu arba'i masaa'il, mas'alaa afur yookaan ammoo gaafii afur beekuun nurratti dirqama godhamaa jedhe. Al'uulaa, ka duraa, anna Allaha, Rabbiin, khalaqana. Al'uulaa, ka duraa, al-ilmu, ilmii baratuudha. Waa afran nurratti dirqamaa sun ilmii baratuudha. Wahuwa, ilmii sanuu, macrifatullaahi, Rabbi ol ta'e baratuu, macrifatu nabiyyi, Nabi Muhammad baratu, sifa isaa, hayaata isaa, dhalootaa fi sanyii isaa jechuu. Nabii fi baratu, wa macrifatu diiniya al-islaam, diin islaaminaadhaa kana baratuudha jee, bil adillati, ragaadhaa wajjin. Athaaniyatu, lammaffaan, alcamalu bih, waan baratte kana dalaguudha. Waan baratte sanit dalaguudha. Athaalisatu, sadaffaan, addacwatu ilayhi, gara waan barattee nama yaamuudha jee. Arraabi'atu, afraffaan, assabru ala al-adhaa fiih, miidhaa yookaan moqora diin keessa si dhufe irratti obsuudha jee. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, kana irratti ragaan jecha Rabbii ol taheetii jettan. Wal casr, asriidhaan kakadhe ja. Rabbiin waan fadheen kakata. Makluun immoo maqaa Rabbiitiin tahiniin kakachuun dhoorkaadha. Wal casrii, asriidhaan kakadhe, salaata asrii yookaan ammoo aduu seenna dhiyaatteen kakadhe, zabana Nabi Muhammadiin kakadhe. Rabbi waan fadheen kakata. Innal insaana, jinsii waan nama tahee yookaan ammoo kulli waan nama tahee, lafii khusrin, dalagaa booddeen isiidhaa hongoo keessa jiranii. Lafii khusrin, dalagaa booddeen isiidhaa hongoo yookaan kasaaraa keessa jiran. Illa alladhiina aamanuu, warra imaana barate malee. Wa'amilu saalihaati, imaana barate sanitti gaarii kan dalage malee. Watawaasaw bilhaqqi, warra haqa tawxiida waliif dhaame malee. Watawaasaw bisabri, warra obsa sabrii waliif dhaame malee jee. Qaala Shaaficiyyuun ni jee, rahimahullahu, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, law maa anzala Allah, odoonii fi Rabbiin buusuu baate, silaanii fi Rabbiin buusuu baate, hujjatan, ragaa tokko, hujjaa takka silaa Rabbiin buusuu baate, alaa khalqihi, uumaa isaa tanarratti, illaa haadhihi suura, suuraa wal casrii tana malee silaa quraana biraa Rabbiin buusuu baate, lakafathum, suuraan wal casrii tun gorsaaf ilma namaatiif geessuudha jee. Hayyee. وقال البخاري، إمام البخاري نجي، محمد بن إسماعيل جني عيسى، رحمه الله، رب رحمة إساف haa godhu، باب العلم قبل القول والعمل باب التقيت. Baaba jechuun silaa hulaa takka yookaan ammoo kaawwa takka ta'uu ittiin seenan. Inninis akkana jee kaayyate: باب العلم، ilmii baratuu fi baabaa jee، قبل القول، waan takka dubbatuudhaan duratti، والعمل، waan takka dalaguudhaan duratti، ilmii waan san, waan dubbatu sun baratuu fi baaba, waan daleedu sun baratuudhaa fi baaba jee baabatti kaayyate. Idan waan takka dubbachuun duratti, dalaguun duratti barnootaatu dursaa jechuudha. والدليل قوله تعالى، kana irratti ragaan jecha Rabbii ol taheeti. فاعلم، beeki yaa Muhammadoo yookaan ammoo yaa ilma namaa، أنه shaanii، لا إله، haqaan gabbaramaan duris ganaas hin jiru، إلا الله، Rabbii tokkicha malee hin jiru beeki. واستغفر، araarama kadhadhu، لذنبك، badii balleessaa teetiif. Araarama kadhadhu. Walilmu'miniina, mu'mintoota dhiiraatii fi mu'mintoota dhala dubartootaatiifis araarama kadhadhu jee. Fabada'a, Rabbiin ni eegale, bilcilmi, cilmiidhaan eegale, beekumsaan eegale, qabla alqawli walcamal, waan takka dubbachuu fi dalaguudhaan duratti cilmiidhaan eegale jee. Hayye. Akkana jammaas abbaan kitaabaa: iclam, beeki, yaa ilma namaa, رحمك الله، ربي رحمة siif haa godhuu, beeki أنه شاني يجب على كل مسلم ومسلمة، كل إسلام dhiiraa fi dhala irrattuu dirqama godhan تعلم ثلاث هذه المسائل، مسألة sadii, gaafii sadii beekuun nama hundarra dirqama، والعمل بهن، waa sadeen sanit dalaguun ammas nama hundarra dirqama. الأولى، ka duraa، أن الله، رب، خلقنا، nu uume، ورزقنا، nu dhihense، ولم يتركنا هملا، bilaashitti nu uumee nu hin dhiifne jechee. Maal godhe? بل أرسل إلينا رسولا، ergaadha gama keenya erge jechee. فمن أطاعه، namni qaalii ergamaa Rabbii godhe، دخل الجنة، jannata seen، ومن عصاه، namni qaalii ergaa Rabbii dide، دخل النار، ibidda seenaa, quba qabaadhu jee. والدليل قوله تعالى، kana irratti ragaan jecha Rabbii ol taheeti: إنا أرسلنا إليكم jaa Rabbiin, nuti jaa. Rabbiin hedduu ta'uu agarsiisu, if guddisuu fi jabeenya isaatii fi aangoo isa agarsiisuu fi إنا jaa Rabbiin. إنا jee, nuti، أرسلنا، erginee jirra، إليكم، gama keessan، رسولا، rasuula erginee jirra، شاهدا عليكم، ragaa isin irratti ba'u، كما أرسلنا، akkumaanii fi ammaan duraa erginee jirrutti، إلى فرعون رسولا، gara Fir'aawnaa fi jammaan sadaa ergaa keenya Musaa akkaanii fi erginee jirrutti jee. فعصى فرعون الرسول، Fir'aawnaan kun booneeti dhaade, dide qaalii ergamaa Rabbii Musaa. فأخذناه، isani qabne duba، أخذا وبيلا، qabicha jabaadha isa qabne jee. Hayye. الثاني، lammaffaan، أن الله، ربي، لا يرضى، hin jaalatu، أن يشرك معه أحدا، waan takkallee isa cinaa geebartee gabbaruu Rabbiin hin jaalatu jee. أن الله، ربي، لا يرضى، hin jaalatu، أن يشرك معه أحد، waan takkallee isa cinaa qabamuu hin jaalatu jee. في عبادته، gabbara isaa keessatti, ibaadaa isaa keessatti. لا ملك مقرب، malaayikaa akkaan isatti dhiyaatullee maan taane isatti qixxeessuu, isatti qindeessuu hin jaalatu jee ibaadaa isaa keessatti. ولا نبي مرسل، nabiyyi ergaa godhatee ergatee maan taane isi cinaa geebartee gabbaruu hin jaalatu jee. والدليل قوله تعالى، kanarratti ragaan jecha Rabbii ol taheeti: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأن المساجد، iddoon salaataa, bootaan salaataa hundinuu، لله، ta Rabbiiti, Rabbiif، فلا تدعوا، hin yaammatina، مع الله، Rabbii wajjin، أحدا، nam takkallee hin yaammatinaa jee. Irraan isin deebi'aa boodaa kana. الثانية، lammaffaan, waa'ee tawxiida uluhiyyaa as keessatti nu jira. Qalbii الثانية، lammaffaan، أن الله، ربي، لا يرضى، hin jaalatu، أن يشرك معه، isa cinaa waan biraa geebartee gabbaruu, isa cinaa waan biraa yaammatu hin jaalatu, hin qeebalu, hin fadhu، أحد، nam takkallee، في عبادته، gabbara isaa keessatti. لا ملك مقرب، malaayikaa akkaan isa dhiyaatullee maan taane isa cinaa geebartee gabbaruu hin jaalatu. ولا نبي مرسل، nabii ergaa godhatee ergate, ka jaalatee ergaa godhate ergate sunuu maan taane isa qindeessuu hin jaalatu. والدليل قوله تعالى، kanarratti ragaan jecha Rabbii ol taheeti: وأن المساجد لله، iddoon salaataa, iddoon ibaadaa Rabbii itti gaggeessan hundinuu، لله، ta Rabbiiti، فلا تدعوا، hin yaammatina، Rabbii wajjin، أحدا، waan takkallee, ayya jinnii haa taatu, sheekaa sheeyxaana haa taatu, abaadirii Abdulqaadirii Hayyu Jimjima haa taatu jechuudha. Nabiyyee ergaa godhate sunumaan taane Rabbi cinaa geebartee gabbaruu yookaan Rabbi cinaa yaammatuu Rabbiin hin jaalatu jee. الله سبحانه وتعالى أعلم. Rabbi isin haa laaffisu, warra irraa fayyadamu isin haa taasisu.